Silaa dalayduullee ofirraa qabadhe maaliin taa'ee amma mana ganama manaan tolcha. Laaqana meeshaan maallaqni hin jirtu sila dalayduullee ofirraa hin furratti qaxxaran hin danda'u amma waan jiruun tun natti ulfaatte ana. Taareen tun taaree gamsa namni maallaqa naaf ergu takka illee hin jiru dalagaa dalaga hin qabu. Dalayduu qabaadhee waan maallaqa qabee ittiin kaffalume ofiifuu xabshiidha wanta kan qabu. Wayyaa. Maallaqa naaf erguu feeti moo dhufuuf hin deema jette amma. Haalo. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Maal ati har'aa dhufta? Haa? Ani rafu jirta? Rafuutti hin jiru. Waan isin jedhu Ee. torbee kana keessaan isiin dhufa isin jedhee ture mi? Ee kaa. Ayii Naayiroobii dhufa isin jedhe gaamaan. Amma dhufuufi. Tikeeta muradhee jira galgala sa'a lamatti bahaa achi. Tikeeta murattee? Muradhee siin jira siin beeksiseeti malee. Wayii amma galgalaas geessa jechuu? Maal jettaa? Galgalaas geessaa? Galgala asiin gaa eegaa akkamitti asiin geessa? Hayya hayya kottu karaa nagaa sin eega likkitti. Hayyee ammaas osoo ati raftu akkaasitti hin dhufne. Lakki hin rafu an turteen ka'e hin rafu barriyoota tana ganamaan hin ka'a. Hayyee ammaas waan isin jedhu shiitii takka illee hin qabu uffata mana keessa kaa'u shiitii maal na eegi. Shiida. Shiitaa ammaas maraqa maalii naa godhime. Ayyee maraqaa. Yaa. Ayyee ayyee. Okay bye. Bye. Tana qawween kaa gudiin dhufte. Eessabbaa keetiin maallaqa fidee shiidee bita shiidinuu hundi dhiqamaadha. Unoo aduun hin jirtu. Lafti bokkaa akkamiin ta'a amma qaanyee nama akkamiin ta'a. Wayii maraqaan foon firijaan qabu amma ishaa takka illee mana hin qabu eessabbaa keetiin maallaqa fidaan. Waan meeqa na barbaachisa. Duruurru tokko min keessaa hin qabu akkam ta'a. Mee seera akka taphadha. Mee amma yoo maallaqa shiidaa maallaqa manaa hin qabu maallaqa argitee ni aartamma. Dheengadda maallaqa sitti ergee maallaqa maaliif fixxee jetti. Jiruu biyya tana hin beektu isheen. Shiida takka, foon lama, timaantiim, shukkurtaa, xuuxxoo, aannan, Salaxaa, ruuzaaf paastaallee manaan qabu. Shiitallee liqiin fuudha. Liqii dila sana akkam jedhee walitti qabamee an amma maaliin ta'a? Afaan kamiin deemee walitti qaba? Kuduraalee liqiin fuudha, huccuulee liqiin fuudha, aannanis liqiin fuudha, waan hunda liqiin fuudha. Huccuulee liqiin fuudha jechuudha. Waan pilaana waan kan hundatti guuroo gabbayitiin akka ifraa maamilee taphadha jechuudha. Qoyime. Way jiru way jiru. Ah, Timaantima hanga kana wayita 10,000 jedhan hin qaanfatanii mi'a aboo xiqqooma isaanii. Nuti akkami kiraa manaa ofirraa kafallee kiraa dukkaa ofirraa kafallee barandaa kana ofirraa kafalloo sila. Beerree ammoo itti bitattullee amma yoo feete ni qaaleessan fa'aa jetti bar. Hin qaanfatanii. Salaam alaikum Bakiyaa. Waalaikum salaam. Akkami? Ifraa. Fayyaadha. Dansa. Nagaa. Fayyaa. Timaatimara babbareedaadha akkam? Likkumatti babbareedaa bar hanga kana 10,000 doolaara dhibbata Ameerikaa. Duuba nutiif meeqa nu gurgurtan? Nutiif meeqa sitti wannan dursee sitti meef bar firiin sadii afurtamii irra duraan digdamii irraa afurtami. Akkas malee aa. Liqii amma dura narraa ni qabdaa? Narraa hin qabdu guyyaa deemee. Daabboo faana fudhatteeti kalee galgala. Kalee galgala? Kalee galgala ni irraanfattamii? Okay. Hin fudhanne? San malee ni jira ka biroo? Hin jiru san kafali fidi. Amma qoyi siifii kafala. Maa inni beektaa? Haa. Har'a deemee taran deemee maallaqa naaf erganii turan ni beektaa? Hayyee Achi karaa torba deemee maallaqa fuudhuudhaaf hayyee. cufan. Hin cufan. Erga Laaqanaaf banna cufamii. Laa'a har'a imaajensiin isaan qabee cufan. Borkoochuu naan jedhan. Emergency warra baankii ni qabdi. Ni qabanee. Achi Impeesa hin qabdu atin. Empeesa naaf hin ergine hawaalaan naaf ergite borkoochuu naan jedhan maallaqni ergame doolaara kun takkatti ergame. Amma liqii mi wanni itti deemtuuf liqii. Ee bar garuu ni beektanii kaffala liqii ana aannan maaf daabboo takka ammoo kuduraan fedha kuduraa naa kenni. Maal feeti timaantima afurtamii feeta? Mee waraqaa sana naa kenni ittiin guuradha. Qarxaasiidha. Qarxaasii fidattee dhuftee qarxaasiin takka illee hin jirtu. Qarxaasiin hundi waa qabdii argitaati silaa. Mana wali guura sana sii fidaa kana. Mana akka wali guurte silaati maaliif wali guurtee irra teessa? Hoome hoo qarxaasii illee diidamaa beeki yaa kun xixiqqaa miti. Diddama umaa rakkoon qabu ni kafala rakkatinati. Fudhadhe tomaa rakkoon qabu suuta ofirraa kafaltaa. Nin kafala. Fudhadhe barti maantimni kuni ni tolaa jettee sanuu. Galeetti firija guuratti guutu. Ee firiija qabdaami. Meeqa amma? Sanjaa dhibbaaf jaat dhibbaaf mee takka lama sadii 40 40 80 dhibbaaf Dhibba 20 digdama. dhibbaa fi 50. dhibbaaf jaatam isaa beektu seete. Bar laal kuma takki kuma kurnii sana Dhibba lama godhe ati abba sadii ni ga'a. Shunkurtaan fudhattu. Nin fudhadha unoo. Salaaxallee ni jirti beekiyaa. Qacceelleen loomiilleen Gahee bakka bakka. kanallee ittiin sii guuraa koo suutuma ofirraa kafaltaa hin cinqamin. Salaxaan meeqa? Mee mee fidi. Shantama kafali. Salaxaa ulfaatu ulfaannee jira bari isin gabaa tanan beektani. Guuttooni haa kuni abbaan takka diidam tun ta 23. Tana mee tana fudhadhu isin tana babbareedu tana fudhadhu. Hayyee. Diidam diidam. A'aa Lakki kanneen hin fedhaan. hayyee eega jette garuu beekiyaa tana faayidaa qaba. Sadii damina. Shunkurtaa fudhadhu laa babbareedu jira shunkurtaa. Amma maallaqa bor dhufa dhageettan maal tanaa ka duraan meeshaatti kan guuru Ayi an asitti hin kennine eeda beeloftee yoo dhuftee bara aananiif daabboo sii kenne an beelofnaani. Shunkurtaan Shunkurtaa dhibbaa kenna tammaan Hayyee. kunoo kanneen biraan dabrin kaa. Kun bar qoluma qaba malee akkasii guddaa miti. Waan siin malu naaf beekami. Ka 200ti. Shilingii 500 qofa natti guuri anna waan 500 ol natti hin guurin ammaa kana. Timaatimni 200. Kun kaas Dhibba. 200n sii godha daabbo kana. Dhibbaan fedha bakka khalaas ga'e. Kunoo meeqa? 15 shan. Maal isaa addunyaan akkanni shilingii Laal shilingii daata anini anini mana kiraan kafala dukkaana sanaan kafala kanaan kafala siif galee maallaqa akkanattiin fida malee akka itti nyaadhee dhugee hin fidu. Jiruu mana Alaa namni naa ergu hin jiru ana. Maallaqa naaf ergamu maalis na gadi yoo nama si ergu hin qabne keessaa Bitadhu nan moromiin gaa maali ati shilingii shan shan yootu naa ideetu iyyuu beektee maal rakkoo qaba amma. Akkana anaaf ati alliqii si kennutti hin jiru. Ayee sawa. Khalaas. Hoo qaccee fudhadhu qaccee. Qacceen fedhu manarra hin qaba. Salalaatti qaccee hin godhattu. 500 guute isaa bal'een beektu garuu an haraam hin fedhu 500 boroo wal agarra. Kanan feetu Kennu. qoy qoy. Bareedaa si kenna. 520. Zanjabiila hin feetu. Khalaas. Hayyee. 500 callaa wanni ati fuute dilli kun. Hay an sin amanu hin taloo sana gannaan talu dubbiin isii takkittiin hin kijibdi hin fedhu an. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkamati? Nagaa dhiyaadhaa dhiyaadhaa. Dhiyaanne. Maal feete maal isin kana? Abboo dalaala irra gudiin na qabate jee. Maaluma taate aboo? Gudiin irra na qabatte. Dalayduu mana naa tolchanii beektaa? Hayyee. Ganamaa tan osoo mana sochii qulfii kabataa fuutee ka bikka maallaqaa Ayya. qulfii walitti qolloftee deemteen qulfii fudhattee deemte isiin. Hayyee. Walitti dhiyeenya qabna ni beektaa? Akka ajaa'ibaatti. Ollaadhaa miiru maal rakkoo qabu duboo maal barbaade maal isii kana? Amma obboleettitii attichuu biyya irraa dhufuu deeman ni beektaa? Hayyee. Shiida kana akkanaaf kan ittiin fedha. Siifiin kaffala garuu maal rakkoo hin qabu. Abshira maallaqa narraan tursiisin garuu ni beektaa mi'aala jiru. Ni beekta kaa. Siifin kana rakkoo. Ni beekta Siin kaa. amma ammas daftee naaf itti abdiin qaba. Hayyee. Hayyee kan feete kamis kan laaladhu mee. Kunniinis kana hariinis tarree irra ni jira akka tasa jira. Kanneen haarawaa? Ee haarawaa laaladhu eeyyee. Mee oranjiin fedha ni beektaa? Laaladhu laaladhu humniti kanaa ibsan. Kun bareedaadha. Abshira laaladhu. Kana naaf kaa'i. Fanoota kanaa jiru kanaa warra deemaa fudhadhu kanaaf bareedaadha. Walirra deemame? Akka ajaa'ibaatti laala. Maashillaa. Kana mannaa 800 mi akkanatti? Ee akkanatti 800 hodhaadhaa 850 ta'a garuu. Hayyee homaa rakkoo hin qabu siif fida. Abshira abshira. Lakka taasa illee fedhu dhis. Akkama Asumaan fudhattee mi manni deemta? homaa rakkoo hin qabu. Hayyee egaa narraan tursiisin gaa yaa. Tursiisu abshir Abshira, ni beektaa abshira, mi kaa. abshira. Taa'e, Liqii taa'e. nama hin fedhu an. Hayyee hayyee. Hayyee galatoom. Hayyee baqa nagaan Jabaadhu. gadi. Nagaan gadi. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله Akkamati? وبركاته. نجا Fayyaadha. دنسا Nagaa. Riqaana Amma kunoo. liqiin meeqa isaan? Liqii nama dura kuma jaani gaya. Kum ja'a? Oguu walitti saabu. Maali ni beektaa? Har'a foon kiiloo takka liqii naa kennita jee. Osoo kuduraanii jiru gubbaan dabaluu. Akkasii miti. Anaas si ibsa dhagaye. Hayyee Obboleettiin deeboo restaurant irraa dhufuu deemti. hayyee Amma maallaqa fiddee dhufti. Hayyee. Siin dhufnaan amma booda liqiin fudhadhu. Sirraa hin kaashibtadha waan hunda. Taarraa cufaa naa obsi. Ammallee dachii inni qabbanoyti ni beektaa? Silaa waa xiqqoo tokko duroon akka inni ta'e bareedaadha. Garuu too obsuu gaa hin danda'u kami boruu kan ni ta'a. Nin kenna na amanii siin jee nin kenna. Ayyee. Na aman ta'umarraa cala na obsina ammoo amma booda qarqara nam takkaan boobsi malee kastamarii. Ammallee haa gizee diyaaspooraan dhufte foon duraan 600 bitu amma 700 si godhe. 700 ani yoon sirratti idee 750 kanatti. Waan rakkoon qaba tarruma na of qabna ammoo amma Awwa, booda gizee- kumaanuun hin bitaas hin jee. Gizee karaa si shakkeetiin jira maal 750 gizee jette amma gizeen sirratti idee biyyaa olitti ati na jalaa baduun mala. Hin badu. Eh. Adii kan callaa irra mur. Akkanuma guutuu fudhadha. Eh. Kan qofa irra mur. Abootaa ol keessaan si godha foon illee kana qoftiin nan baasu. Hin fedhu hin fedhu. Eh. Irra mur adii. Abootaa nan baasu. Kan callaa irra Kanallee si godhee wal keessa si godhee akkasii si Nyaata kun. gurgure. Eh. Kan callaa irra mura kan callaa adii kan qofa irra mur. Aa waliin hin mazzanee bitanii waliin si gurgura taa'e qabu. Si waan ka ee mur irraa. Aa nan baasu. Laala maallaqa kiyyaanis irraa bituu jira miti narraa muri liqiidha isaa dhiifama. Laal liqiidha kanallee si kennuu hin danda'a. Hin ta'u miila qoftiin. Okay okay ayyee sanuma naa kenni sanuma naa waan wada si jee naa kenni. Waan dajjeen si kanna. Eh. Ayyee akkasitti gaa yoo boru naa fiduu baatte sin dhiisuullee dhaabeeyta. Akkana akkanumatti irraa irraa murini. Si fide foolisallee si fideetiin qaamana keetallee waan hin beekuuf sirraa fudhadha. Umaara ollumaa miti isaan iddoo hojii nyaanne. Iddoo hojii nyaanne leedhaa gaaran jala baduu faa shakkee beesa sirra hojjoytee jirti. Ayyee borumtii fidii gaa. Ayyee, ni Yoo fiduu fida. baatte siifin dhufaan leedha. Akkanaa siifin fidaa siin jee. Sawa ayyee. Namni biyyaa bahe biyya ormaa jiru hin bookkisu numa barooda. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkamii abse? Nagaami. Fayyaadha. Eessaa baate? Haay. Har'a waan fide na fide. Hayyee. Obboleettiin dabarsu waan na dhufu deemti. Obboleettiin teemu. Eeha. Xiqqoo moo guddoo? Haay. Mee beekaa? Eh? Tami ta dhufuu deemtu? Xiqqoodha. Xiqqoo irra bareedaa misa? Eh. Xiqqoo Osoo dhufuu deema. eh. Dhugaa rabbi. Eh. Yoom dhufti tu? Bor dhufuu deema. Maal isin namatti illee himtani? Kunoo asi barbaadutti hin jira laal. Naayiroobiin takka waan haftee barbaasa keessa am achi. Silkii naan dhoytu, telefoona naan dawwaltu. Oh silkii harkaa fidee tajaajila dhaamtee jennaan achitti dukkaana kadhadhee itti naa godhan tajaajila. Haaya, silaa natti himtee duba nu sitti hin dhufaa miti. Itti muumiin dhufee siin dee barmiilaadhaan. Xiqqoo bareeddu san dhufuu deema ji. Maasha Allah. Bareeddu sana dhufuu deema. Hayyee. Amma waan naa gosu ni beektaa? Eh. Laal ni beektaa miti hariifa ni beektaa? Eh. Maallaqa firii takka manarraa hin qabu. Hayyee. Waan itti dhiyeessee obboleettii teetii qopheesse. Narra dhiisa, narra dhiisa. Yoom dhufti garuu? Bor dhuftii siin jee bar. Bor dhufti? Ee achiin 2000 naa liqeesse. Hayyee, impeesa irratti si erga gaaduu silkii sira dhaabde kam goon? Naa erga. Hayyee. Lakkoofsuma kee kanarratti ergaa? Ee sanuma irratti erga. Hayyee. Amma si ergaan 2500 illee gootu bareeda. 2500? Ee. Sii godha, amma sii godha. Siif hin kafalaa? Yoom gad seenti? Yoom gad dhufti? Bor. Boru gad seenti? Ee. Sa'a meeqatti? Ganama? Ganama? Ee. Oo, ganama sa'a meeqa? Waliin dhayinee qeeballa gaa'e. Maal ati manuma dhufta manatti seefeera. Hayyee. Nyaata dalagee waan hunda godheetiin koo. Hayyee. Nafeera barcaa hojjeteen amma. Akka ajaa'ibaa barcaa ajaa'ibaa Himaa teenya. baruu anas danda'an siin jee obboleessi. Narra dhiisan. Anumarra dhiisiu. Kanaan dhabee bar nama akka keetiitiin dhabee har'a Narra dhiisi. Onoola erge sii seenee jira laa. 3000 goote akka? Eega. Aboo. Ati bar naaf saayiba obboleessi Akkana. teellee siif kenne qabu. Eh? Siif kenna obboleessi. Atummaa Akka akkana gaa xiqqoon sana eenyu qabdi nu malee. Eh, Nama biraa ni qabdi. Ati amma akka malaa godhi. Eh. Ni jiraa miti ree. Hayyee. Borkoottu ati siif hin dawwala. Hayyee. Kana waan beeknetti dhufta haa ammaati. Du'a wajjumaan eerpoortii dhaynee qeeballee hoo. Aboo maallaqa taaksii hin qabuuti si dhiisi. Naa kafala. Hin ka- Naa baasa. Ni baaftaa? Eh. Okay. Naa baasa wajjin deemna makiinaa Siif dawwala. makiinaa guddoon fidee dhufa moo xiqqoo. Ame Awustiraaliyaa dhufteemi makiinaa guddoon fida gaa'ee. Maali diyaaspoora makiinaa xiqqoodha. Egaa borsaa gurguddaa qabanii beektaa Waan isaan. kireessitu waanuma wayyaa kireessi haa. Wajjaan kireessee dhufa. Wayyaan Narra dhiisi narra dhiisi. Sirratti hin dawwala bakka bu'a. Abshiir hayi Amma gara tanaaf tol. hin yaaddayin hin yaaddayin. Ati Deem. bar. Eh? Karaa kollee sumaan qaba maaliif qaba? Akkana akkana Ayyee. abshiir homaa hin yaaddayin. Ayyee ayyee. Haya. Eh xiqqoo bareedduu santu dhufu deem. Ah tana nyaadhu malee hin taane wallaahi. Na harkaan baatu tun. Salaamu alaikum adda. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نجا Fayyaadhaa mi? فيارة Nagaa. فيا الحمد لله. Ibe hajimaa kee qabaatii dabartee si kafalemmi? قفلت قفلت. Maali ijoollee yoom dhalti? جو جولين ده اللي تنم ولات. Hayyee kabaatii dabartee si kafale kaa? ايه قفلت. Amma baatii kanarra eegalee garuu Hayyee. boruun si kafale kana. ايه Kanaaf firii lama naa kan isaa. Firii lama. Okay. Boruu si kana malee inni bor dhufuu deema. برون ده برستوغا. Hin dabarsu. Ayyee jimaan dilasis liqiin ta'u Ayyee. ati hoo bakka habbuma lamaame? Ee. Ayyee. Mee bareedan laalladhu ree. Laalladhaame. Gin bareedaadha hundi tokkuma. Giizaa hin qabdu giizaa. Hundi tokkuma. Giizaan hin jiru. Hin jiru hin qabu. Oo. Mucheeleedha ayyee Hundi bareedaa. bareedaadha Sadi tokkuma. godhadha bakka ayyee. Ayyee fudhadhu. Kunillee na harkise. Ayyee. Maallaqa kee Ayyee. boorsaa akkana osoo tanaan hin gaafatin si fidee dhufa ayyee. Taate taate taate. Galatooma, ayyee. Ayyee galatoome asiisi. Ayyee. Yaa Rabbi Allah rizqii nuuf fete. Gaana sun ismaan ta'isi. Yaa Rabbi yaa Allah ni beeyta kaati rizqii bikka jirtu natti fide. Kun hundi liqiidha. Kum shanii oli wanni as taa'u jiru kun hundi liqiidha. Yaa Rabbi rizqii nu baase. Wayii. Yaa amma lawzni kunini shilingii diddam ture. Hamma shilingii 50 addunyaan akkam. Yaa Rabbi haa rizqii bikka beeytu ni beeytaati si naffiti. Liqiidha kun hundi akka itti namatti alabba'u hin qabu. Qamaatiillee ni dhiifnaan sa'a. Sukkaarri akkam. Dhuftee. Alo Zaara. Hello. Dhuftee makiinaa makiinaa harkattee. Hi. Sila eerpoortii eeguun jirtu miti teessee makiinaa eeggatteetta. Maaliif dhufe tikeeta narraa gubate atis? Hee? Maal haasofta isaa? Ati piraankii na godhuu dhiisi makiinaa achi fudhadhu ka eerpoortii lafti galgala ati makiinaa fudhadhu kottu ka. Tikeetni kiyya ni gubate. Tikeetni kan inni gubatee. Aywa. Zaara waan akkanaa dhiise haasaa. Ay, anuu ka maallaqni kiyya gubate kanatti naarree. Maraafuun mi'a mana dhiisiif hin bilbilaa bas. Maalet? Halo? Halo? Narra kutti? Yaa Rabbi Allah akka uumaan ta'an khasaaraa seene maali kun hundi? Shiidni kun shilingii 800. Foon kun shilingii 1000. Jimaan shilingii 500. Loozni shilingii 50. Soodhaan shilingii 50. Paastaa shilingii 200. Ujiin 200. Ixaana manarraa hin qabu kanallee hiqiin fuudhe. Waliigala shilingii 5000 eessaa hin fidee kafala. Allah summii nyaadhe akkamiin ta'a yaa Rabbi Allah maaliin ta'a? Allah yaa khasaara akkamiin ta'a yaa Rabbi Allah maaliin ta'a? Wayii an gubadhe maaliin ta'a liqii namaatiidhaan.